Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya jira jirtu, alhamdulillah. Eega kaleessaatiif har'allee miidiyaan kun Tiktookis Feesbuukis numa bichaa ta'ee jira. Aadi wanti uumame tokko, wanti miidiyaa irratti uumame miidiyaa irratti xumuramuu ni danda'a. Garuu ani sun akkasitti xumurama jedheellee hin amannes, hin amanus. Namni tokko yogguu aaru yookiin cal'isuu yookiin immoo tasgabbaa'ee wanta saniif deebii kennuu yoo hin dandeenye cal'isuma wayya. Anillee kanaaf aarii keessa dubbachuurra cal'isuu filadhe jechuudha. Amma Kadiriyoo san aaree waa hedduu arrabsee, Arsiillee tuqee, ganda baay'ee tuqee, sun immoo badiin akka isarratti deebitu isa godhee jira. Lannoo maaliif aaree san aaree waan dubbateef. Ani immoo ni haguma fedhes yoo aare, namni tokko yoo aare eenyummaa isaatii fi saba isaa hin arrabsu. Saba kiyya ammallee, har'allee, borullee Arsiidha. Arsooma kiyyaan ni boona malee takkutti saalfadhees hin beeku. Gandummaa maalii maalii jettanis arsoomni kiyya anaaf kabajaa kiyya. Gabaabumatti jechuudha. Ani yoo inni akkasi haasa'u san isaaf deebii deebisuu hin dadhabne. Garuu akka aadaatittuu osoo dhiisnee akka amantiitittuu deemnee, jaartiin yoo inni dubbate afaan keessatti achi dubbachuun immoo aadaa dhiise amantittuu hin jiru. Kanaaf cal'ise malee anis akka nama kamuu deebi'uu isaaf deebisuu hin dadhabne. Haa ta'u, wanni marti garuu yeroo miira keessa jirtu sanii fi yeroo kaan adda adda jedheetumaan obsuu wayya. Wanta hunda immoo yeroo oo'aa sanitti dubbattee waa hunda laaxxee waa hunda balleessurra cal'istee yoo filatte, cal'isuun sunuyyuu addatti deebii mataa of danda'eedha. Kan akkasitti beekuu qabdani. Ana jalaa kabade warqii kana jalaa fudhatte intalli. Nama tokko yoo bakka isaa gaafatanii yookiin himan badii hin qabu. Intalli Arsiidha jettee nu himte. Arsii keessaa Bale jettee nu himte. Nu jecha isiisan qabanne Arsii keessaa Baale kun immoo nama kamiiyyuu waan aarsuu miti. Namni akkanaa biyya akkanaatii bade jechuun waan nama aarsuu miti. Garuu Arsii tuqee jira. Ee, Kadiir har'allee borus taanaan Arsii tuqee jira. Uummanni Arsiillee jecha kan ofitti hin dhiisu, namuu of beekaa irraa dubbatataa jiran. Ani immoo yeroo san isaaf deebii deebisuu hin danda'u. Isaaf dhiisi, ani dhiira surree godhattuuf dhiisii jechuudha. Dhalaa gatteettee fincooftuufuu deebii badaa deebiseefii hin beeku uumaa kiyya keessatti. Yoo wal loleen yoo danda'e harkaan rukuta, yoo dadhabe immoo nama san itti dhiisee biraa deema malee arrabaan yookiin aarii keessa seenee deebii namaa hin deebisu. Kun immoo ni amaluma kiyya jechuudha. Dhiira immoo ni kana sani saree jedhee, dhiira konkaa jedhee nama arrabsee hin beeku, dhugaa yoo isinii dubbadhe jechuudha. Innaa kanumaa arsummaa kiyya Kadiir naaf hin kennu, Kadiir narraa mulqu, warroonni TikTok kanarra jirtanillee naafis hin kennitan, naaf narraafis hin mulqitan. Arsoomni kiyya anaaf kabajaa kiyya. Eenyu olittuutti of jaaladhallee, arsummaa kiyya jaaladhallee. Kana akkasitti nu hubadhaa ishee.